WhatsApp adda badhaatu. Anaan WhatsApp? Artist Ilfinesh Seefuun jedhama. Gahee diraamaa siitkoomii dallaa keenya keessatti gaheen koo haadha warraa haadha warraa obbo Tufaatii Aaddee Badhaatuun jedhama. Achirratti jechuudha. Gaheen koo haadha maatii sanaati, haadha dallaa sanaati jechuudha. Waaw! Kaaraktariin koo baay'ee nama hawwisiisti. Jechuun waan hedduu barachuuf nama ariifattuudha. Garraamidha. Haala yeroo wajjin garuu hin jijjiiramti. Namni jijjiiruuf ni danda'a. Fuulduratti immoo qawxii wayii waan taatu natti fakkaata. Hojii kana akkuma uummata koo jechuudha. Anaafis jalqaba siitkoomiin afaan Oromootiin hojjechuun koo anaafis jalqaba. Akkamitti argattee isa jetti immoo tokkoffaa barreeffamichi dargaggoota keenyaan barraa'ee baay'ee waan namatti toluu fi waan nama hawwisiisudha. Baay'iseen jaalladhee baay'isees immoo hawwaan jira. Of course diteelii keessa seenee hin hojjenne anaafis haaraa waan ta'eef jechuudha. Fuulduratti immoo anis akkuma sila jedhee uummata wajjin anuu hawwaa itti fufaan moor bara jechuudha. Maal mana kanatti birrii dhuma daakisfattanii nyaattu moo? Kan amma nyaachaa jirtu kun goofandiidhaati isa sababeessite moo? Maal hojii makeetu sobuudhaan? Maali obbo Tufaa? Ilaala! Namatu jira kaasuu. Keessa namatu jira. Shunkurtii moo maal jettanii? Laakki jechuun isaa obbo Tufaa shunkurtiin akka malee mi'aaye. Asumatti oomishamu moo? Isatuma dhimma asumatti oomishamu. Ammoo hin jiru siruma isaayyuu. Hin jiru. Shunkurtiis ta'e qullubbiin gahe akka laayyootti hin argamu. Sirri. Hin jiru. Ana sintu beeku. Kanaan eegu kaa'e nu duwwaa miti artistoonni Oromoo hedduudha. Kan baratanii taa'an jiru, kan barachaa jiran jiru, kan fedhii qabaatanii carraa dhabanii taa'an jiru. Kanaan eegu diraamaa kanarraa namoonni kun artistoonni keenya kun kaka'umsa hedduu argatu gara hojii kanaattis immoo seenanii hojjechuuf tattaafatu jedheen eega. Moor jechuudha. Kan biraa immoo uummanni keenya xinnoo bashannanuu keessa seena jedhee yaada. Kanattis immoo hojjetamuu hin danda'ama laata. So hojjechuun qaba jedhanii kaka'u jedhee yaada. Tokkoffaa akkuma sila jechuu yaalee dargaggootaan barraa jira. Ijoolleen baay'ee hamilee qabu. Maaf afaan Oromootiin akkanatti hin hojjetamne jedhanii ijoollee ka'an waan ta'aniif pilaas immoo ijoollee barattoota waan ta'aniif nullee isa kaleessa hojjennerraa nu dammaqsanii caalaatti akka hojjechuu caalaatti immoo aktiingii keenya bareechuu akka dandeenyu waliin hojjechuuf carraa guddaadha jedheen eegaa jira. Warra OBN laaluu hin dandeenye warra biyya alaa jiraatan kan immoo asis illee jiraatanii akka carraa kanaan daawwachuu uummata hin dandeenyeef yuutuubiidhaan ilaaluu dandeessu. Laayikii godhaa, sheer godhaa, sabskiraayibii godhaa. Nu jajjabeessaa isinillee nu waliin dhaabadhaa. Namni tokko waa tokko hojjechuu hin danda'u. Dargaggoonni akkanatti ka'anii jiru. Nullee isaaniin humna keenya dandeettii keenyaan wajjin dhaabannee aartii kana guddisuu, saba keenya bohaarsuu, bashannansiisuu waan barbaannuuf sabni keenya ispeeshaalii warra kana deeggaruu barbaadu abbootiin qabeenyaa maaliif wal bira dhaabachuu dadhabna warri jettanii xiiqi qabaattan kunoo amma carraan banameera nu wajjin dhaabadhaa jennaa baay'iseen isin galateeffadhaa. Thank you. Abba. Maali? Nyaata akkanan gaafan inni ganamaayyuu distii guute buqaa'ee sii jira. Jireenyatti fakkaatu. Fireendota biraan naqa. WhatsApp adda badhaatu. Anaan WhatsApp?
kaffalee jira jettee sodaa isrumaayyo. Waa'ee intala dallaa keenyaa sun si haasofsiisu fedha. Waa'ee addee badhaatoo moo? Maal taate? Maal mana kanatti birrii dhuma daakisfattanii nyaattu moo? Dhufaa iyyi. Anis hojii barbaachisan si bira dhufe. Haala ni hojjettuun jedhe malee hojjetaan jedhe. Maalumaafuu maal hojjettati? Afachu kan amma nyaachaa jirtu kun goofan dhidhaatii sassaabamee moo? Ati gad deemtu? Ati moo jaanteeftu? Oh my god! Milky ko! Abaan koo bade. Drama kana sponsor gochuudhaan oomishaaf tajaajila keessan beeksifadhaa.